nuti ijoollee mana hidhaa Suudiitti argamu. Mana hidhaa Saudii kamitti argamtan? Jiddatti argamna. Dararaa hamaa keessa jirra. Akka sagalee nuyi taataniin miidiyaa irratti illee akka nuyi dabarsaniifi. Ayyee mee haala akkamii keessa jirtan? Nama meeqa ta'a namni achi keessatti hidhamee jiru? Nuti amma warri kilaasii takka jiru 2240. Isamaan nurraa gadi hin bahu. Yaan illee sa'aatii barbaadu nuyi seena. Dararaa ajaa'ibaa kanarra jirra. Feestaala wanni fayyadamnu. Qorraa mukayyamni gubbaa nutti qorraa jalaa nutti qorraa walumaa galatti jireenya ilma namaa keessa hin jirru kana keessa ummataan illee itti argitee saba walqoqqootu jira waltumu jira haala hamaa keessa jirra beeka. Saba Oromoo malee saboonni Itoophiyaa biroo jiru? Sabni ni jirru Amaarri ni jira Tigireen ni jira Shinteen ni jira Oromoon ni jira walumaa galatti dararaa guddaa keessa jirra nama baatii 11 as keessa jiru jira ka baatii 6 haga baatii 7 lakkoofsa. Kutaan akka isin itti hidhamtanii kun jidda kutaa meeqatu jira kan lammiileen Itoophiyaatti hidhaman? Kutaa hambara jedhaniin hambara tokkorraati haga argitee kilaasii tokkorraa haga dhibbaati. Amma koodii 96 irra jira. Kana jechuun takkarraa haga 96 jechuun gara wanni hambarri tokko 2010 qabata. Koodiin tokko jechuudha. Koodii walumaa galatti amma 92 irra jira. Lakkoofsi namaa hedduu gara 2050 oli malee achi gadi miti. Kun hundi lammiilee Itoophiyaati? Kun hundi lammiilee Itoophiyaati. Lammiin biraa keessa hin jirtu. Dhiira qofaa miti. Dubartiin illee ka baatii 8 baatii 9 as keessa jirtu jira. Gara imbaasiitii qaamni dhufee isin dubbise hin jiru? Namni lama karoo jedhu hin jiru. Lama baatii 11 keessa jiru jira. Alatti si jettu amma baatii 2 keessa jira. Ijoolleen lama baatii 11 as keessa jiru. Gahituu jiraa namnummaan tokko imbaasiin takka dhufeetti kana jettee hin jiru. Warra foormii guutullee galuuf qophii irra jiru illee hin jira. Sinniin illee akka foormii guutanii baatii 5 jiranii. Baatiin tokko yoo hafe baatii 6 yoo fixan salaas hojii lala ta'a wanti jechuudha. Amma namoonni dhibamee jira isin keessa? Inni jira namni dhibame hedduu jira. Tokko lama miti afaan kan deemu jira warra baararraa qabamee dhufe jiraatu yoo jarri gabbaana jechuuti jarri lamaan tuban. Jarri aan deebii deebisee hin deetu maal barbaadde jedhaniin hin deebi'u malee waan deebisaniif hin deetanii achi booda ulama irra dhaaban beekta. Waan akka kanaatti jira wallaahi amma dandeessanii sagalee nu ta'aati. Ijoollee warra miidiyaa fayyadamtullee itti daddabarsiisi. Baatii lamaan kana keessatti yoo furmaan argamin beektaati. Ramadaan seenaan ramadaana. Abdiin seenaan abdiidha. Waggaa har'aati jechuudha. Walumaa galatti wanti furmaan itti argamu yoo argamallee garuu baatii lama kana keessatti osoo uummanni illee sagalee baay'inaan nu ta'eeti isinillee ajandaa godhatanii waan kana gad baataniiti sila jijjiiramne yoo argu waan argamu natti fakkaata. Gara nama 1500 ni ta'a jettaa? Malee achi gadi miti. Ajiru gadi ka du'e jirra akka jirru jirra darara diimaa loo siraa akka badda madda sagalee miidiyaa hundarratti sagalee nuuta jiru hin jirru akkanatti dhuunfa fa'aa dubbataan jirru osoo nama manguddoo as keessatti rakkatu ijoollee daa'imman as keessatti rakkatu kan argu mannaa osoo du'anii maqaan nama waamuu baatee beektaa silaa sabbara beektaa ama jiruu jabduu keessa jirraati namni yoo dhibame asirraa nurraa hin baafamu manguddoo as keessatti rakkataa jira namni beelasii deemu na sitti arra gadi baafte kun as kale nama tumtee asirratti mana yaalaa abashaa mana yaalaa kan hin keessa nu mootummaan keessanii inirraa nu galchaan jira inni nama sitti tumanii cabsanii asitti nutti ol deebisanii kanatti ol dachaanee yaaddoo keessa jirra jiruu jabduu keessa jirra waan afaan hin dubbatanii sabni wallaahi dhageenya osoo lubbuun duute osoo dhiyaatte duun filataa jirra jiruu keessa hin jirru.